shamarran biyya Arabaatiif. Jiruu gadadoo jijjiiruuf biyya namaa dhuftanii kiloo riksiin isin cicciree fooqa irraa kuftanii dugdi keessan hojiin citee boqannaa malee bultanii akka shaamaa gugubachaa qaamaan itti dhumtanii boru keessaa baanaaf jecha abdiidhaan jiraattanii akkasimmaatiif biyya rakkataa gargaartanii beelaa dheebuu hunda sabbataan hidhattanii yoomuu hin dagatamu galanni kan keessani. Waa'een keessan guddaadha ammaan jedhee barreessa. Isintu ilmaan dhalee hayyuu biyyaaf qopheessa. Isintu utubaa ta'ee diinii keenya jabeessa. Isintu garee ijaaree barnoota diin barsiisa. Isintu rakkataa gargaaree sammuu nama si'eessa. Taatanii lafee dugdaa kayrii hundaaf miseensa. Rabbiin isinaa kaayatu jaannata al-firdaws keessa. Hunda dubbadhee fixuuf yeroo tuna daangessa. Dhiisuu irra jedheetii yaada xinnoo barreessa. Erga rabbiin na taasise dubbachuudhaaf ogeessa. Fedhii rabbiitiin malee namni marti waa waa odeessa. Waan rabbiin namaaf laaffise namni martuu barreessa. Ana obboleessa keessan amilee koo jabeessa. Badii koo natti himaa gorfadhaana sirreessa. Fuula keessan bareedaa burcuqqoo fakkaatu. Dhaabbata keessan duraan haroorressa fakkaatu. Isinirraa fixee kunuu alagaan osoo nyaatu. Haadha dhalti biyyaa osoo inni irrarraatu. Maal godhan jireenyi akka fedhan hin taatu. Rakkoof jettanii malee ilmoon haadharraan baatu. Ergamtuu namaa taatee dhiigashee ormin nyaatu. Waan hin dandeenye baattee hallayyatti irrarraatu. Meeqab bahee hafe lammii koona haa nyaatu. Hanga jiran lubbuudhaan seenaan namarraan baatu. Jiruudhaaf biyyaa bahee namni yoo biyyee nyaatu. Wallaahi lubbuun kan koofidaa keessanaa taatu. Osoo hawwituu jireenya sagalee gaarii qabu bu'aaf bayii keessatti kaayoon kan keessan yoo cabu abdii familiin namaa hundi yoo karaa dabu hunda caalaa kan onneen koo itti na dadhabu nama qabsoo jireenyaa keessatti gufatee cabu ijji koo imimmaa ni danda'e of hin qabu. Wanti jedhu gabaabsee rabbii koo na dhageessa bakkaa fi akka hin qabnu nuti ilmaan hiyyeessa nutti hin jabeessin gooftaa amrii harka kee keessa du'aa fi jireenya illee biyyuma keenya keessa nuuf taasisi yaa rabbi kanan sitti odeessa akka nu hin ajjeefne du'aa ulaa diigessa akkuma seeneen kanaaf boolla qotamte keessa yaa rabbi hanga yoomee dhibee kana nurra keessa rahmata keetii nu laali nuti harka qal'eessa yaa obboleewwan koo du'aa hima jabeessa akka dafnee tarkaanfannu qormaata kana keessa nama meeqatu kufee meeqa qabxii galme. Meeqa inkoompiliit godhee rabbii asii geggeessa meeqatu badii isaatiif rabbii isaatti dhiyeessa yaa obboleettii akiraa atis yaa obboleessa abdiin kutatinaa du'aa hima jabeessa. Walaloo yaa biyya arabaa kan beekusa himu biyya garaa bal'aa sammuu isaatiin soomu maagneetii qabdaa kan ittiin harkiftu takkaa nama qabnaan ganna mallakkistu. Soossoo budee tursiifta akka waan toltuu fi lubbuu keessaa baaftee reefa san erguu fi rakkoo namaan beektu jiruun biyya ormaa meeqa xosoo iyyuu qaqqalama morma lubbuun gumaa dhabdee foon allaattiin nyaata badii maal dalagnee nutti dabdee laata. Lafti ishee jabaattuu dhagaan maari gamte namni ishees wallaaltuu kan beekumsaan doomte lubbuu baatee lubbuu baasa foon uffatee foon gidirsa yaa biyya arabaa yaa biyya. Of jaallattu dhalli biyya biraa namatti hin fakkaatu dhala namaa kana sareetti ilaalu harki waaqaa tokko namuu waliin caalu maqaa kiyya dhugaa beektee na hiwwaamtu akka barbaaddetti kan natti moggaaftu maqaa danuu keessaa kaddaamaaf shaqaalaa ija jibbaa malee hin beekan jaalala hojiin isin dhumu kanamaa galgal ajanyi ishii baay'ee mekinsi gassila ruuhi itlaahin zali ishtagli yalla ati quufteertaam walla akka sigaa kinoo warri madda gaazii kan isaanii roobe ni tiifanuufisi kanaaf abdiin kun nu jajjabaachuu qabna yeroo xiqqoof malee sabni keenya gamna qabeenya isheef jecha waa gubbaa irratti hafti gaafa guyyaan geesse duutee biyyee taati gaafa sana walqixa dhalli namaa martu haati qabeenyatis hiyyeessan dabartu kanaaf yaa obbolaa ol jechuu dadhabne kan deemnu okkolaa osuma. Obsuma qabaadhaan darba martinu koottaa yaa saba koo biyyatti walaa arginu garuu dhugaa qabna biyyarraa baqanne erga biyyarratti boqonnaan arganne silaa gadi baanee nagaan hin deebine filannoo dhadhabnee karanatti fiigne biyyaaf biyyee teenyas alagaatti dhiisne dubbiin wal fakkaatteem alaa fi mana. Dhalatan akka nama dhalan qabnee ta'a. Ayi biyya arabaa sana maal hin jedhan aduu sitti abaatu hin jedhamani. Yoonas abaaras dhalli koo achi jirti. Akkas hin eebbisnee fi nasi sitti rakkadha. Dhala kootiif jedhee sin eebbisa. Aduun ijoollee keenya achi gadi dhiisiif siiftu sirratti abaatu. Ijoollee keenya akka haadha isaanii hin xoorre. Akka haadha isaanii hin kunuunsillee.
Itti fakkeessitee fuutee baate. Achitti isaan haadha harmaa wajjin hin qanaa gomboos jedhu gadi jedhanii ol jedhan. Ana sitti dhaabbatadha. Naleen ana dhabaa ijoollee maal. Dhadhaan bara kanaas sila shanoo lagaa. Maal shanoo lagaati shanoo lagaa wajjin. Muuzii makanii litiidha wal makanii gurgure. Abee bara kanaa simmintii ishee dhasuun kanuma ijoollee dhaqqeeni kanan beeku. Ani kanan beeku dhukkubni kompiitaraan gadhiifama jedhanii. Takka dhagaatu gadi bu'a jedhanii. Abee maal hoona agarsiisa. Adaraa yarattee yarabbi dhaluma koo naaf hidhi dhagaa. Dhalli koo awwaaluma koo tararree dhaabattee naaf haa boochu. Ayi dhala koo. Yarabbi ijumatti nagaa ishee godhe. Bishaan malee namatti qabu naaf haa jiru. Nama uffata narraa miicu. Manuma kanarree nama narraa gadi xaraa kun qabu waan hin godha. Dhashiiti yoo namatti tolte hundumti ishee yoo. Ayi fayya. Deemuun yoo midhaaf ka jolle maani sana maal adda maalan adda jiraati. Eegani dhugeetiini eegisa rakkinaan an ta'iini. Fooliin isaanii ana birriin an caalu. Jechi isaanii ana qarshiin an caalu. Wayyoo dhala koo ati haadha Oromoo qanaa gootee gumbos goota. Achitti hudduu ishee miiccitaa sitti ana nama uffata narraa miicuu dhabe. Ayi rakkina. Maal godhessaa maal godhan jireenya. Ayi harkaa dhabatana. Hiyyummaantu waan mana mangoona qabdu. Dhala ofiitis namarraa fudhatte. Maalidha wal nama qixxeessite. Ayi biyya Arabaa. Akkatti ijoollee keenya ijoollummaa isaaniitti dhuunquufi daddargummaa isaaniitti osoonquufi birri isaanii nama isaaniin goone bifa isaaniitti nama ijoollummaa isaanii fitte humna daddargummaa isaanii fitte. Maal suuraa dhalate. Jecha namaa sodaachisu dhuunfaa dhuftee na wayyaa uumaa tokko godhatee lubbumaan dhuunfaa dhuftee waan hunduma irra naa caala. Ayi dhala koo. Kan takkaatee dhuunfaa kan takkaatee itti dabalamtu. Maal asii ni godhaanaa jettanii hundumti isaa. Kanaaf garuu kanarraa oduu na bira jiraattanii naa wayya. Arra namni bishaan natti ol qabu dhaba. Namni uffata irraa miicuun dhabe. Sareen iyyuu iddoo gosa sanattuu biddeen namnaan ishiin nu nagartee deemtu.